Didem sadde urmisit sigalte bara kana keessa jaarraa dammaffaa kana keessa sigalte Uganda yoo jirtu munyaleen Itoophiyaa miti Uganda jirtu munyaleen intala tana irratti argite sigalte miila isii ajaawa shamaa san nutti ol qabdee uummanni muluun irratti duulee yennaan gubbaan jazbaan gowwaasu fuudheetiin bakka san keessa haa galatoomu illeen galatoomi jennaan sigalte nama tuffanne achiin geen lammata meeda keeka ilmi namaa achi ilaaltee madaalamu munyalellee maa nyaattu garuu dalagadhu jennee biyyaa rakkattuu san keessa Itoophiyaa fi bara intala tana gaafa nuti Itoophiyaa fi Adaanech Abeebee lolte bara gaafa isin Finfinnee maali kun jettee sigalte Finfinnee keessatti sijaaraa aarsuun wanjala smoke maachas Itoophiyaa kitti tilliquu katamaa wit sijaaraa maachas kilikil no smoke maachas kilikil no jettee garuu Zubala caalu fiddaniitiin niin katamaan useessiftanii makiina na kan dhoofne ayiruufa kan dhoofne minibaasii irraa eega jettee sigalee Adaanech Abeebee ma Finfinnee qulqullina irraa bajaaj keessan deemu gaariin keessan deemu namni sigalee namni suufa hin qabne see. Guys, kopini gora shabakan nakabu yo wana kia nakabu jira wallahi. Intala tana intali tun faayidaa hin qabdu dalagachuullee irraa hin qabdu sigalee namni maaraat keessa taa'ee namni akkamitti dhagee sadaqaa kakaa'a sigalee nama ID qabu sanuu ID dhuunfaa ofii qabdi uteela tokko keessa yoo ol galte intali turi qarqaaramu akka beedatti dalagachuu dandeetti isii miti maatii ofiitu qarqaaruu dandeetti intali tun gabra bakka isin jirtu ajjeesa yubboo duu qabdi warra balqaba hadiis nuun dubbatan takkanaa tara duu qabdi intali tun ajjeesuu qabdanii si jamma arargee wantummaan akkanaa fokkattuun tun uummata jaalatamaa kana sigaltee uummata baa Oromiyaa uummata jaalatamaa uummata kabajamaa kana maqaa balleessuu deemti malee waan ibaati dhala arargee illee maqaa balleessuu deemti gootota arargee sheekaf qeesii arargee nama guddaa hayyuu so itti deemsu ta'a yeroo yeroo itti kanaatu ni baduu qabdi mallaan harmi jalli turii harmisii laagitee harmisii handura gubbaa ga'u takkanaa tana balleessuu qabna gaafa nu intala tana awwaajan warri koomantii jala deemtanii nama rabsanis istiraama godha sawwi istiraam laataa rak nafsak lubbuu kan kee dibootaa kenna namni intala kana qarqaaruu deemtu bakka jirtutti hin duuta tiiktookeen gubata haadhaa fi abbaan kan kee bakka rakkataa jiran san itillee goggoyduu horii gubbaa rafaa jira abbaan kan kee itillee sangaa gubbaa rafaa jira deemi abbaa kan kee san sadaqaa kenne rakkataan ganda kan kee jira ollaa kan kee nama harkaa miila qabu si galee tuqaa takkan qabdu sun shabaaba daayitee dhagaa cabsitee bulukeetta guurtee dalaguu dandeetti sigalte akkuma dhalaan huqqattuun meeqatu daa'ima hammatee keessattuu dhalaan argee jaalattes gibbites an uummata argee kana hin qeeqee garuu immoo dhugaa dubbadhe biyya Suudi Arabiyaa kana keessa daa'ima hammattee dhalaan argee dalagatte akka ajaa'ibaatti wanti akka dhalaa argee dalagatu hin jiru hin dalagatti dhalaan argee tuni argee miti warra bulkaaba an kitaaba qabadhees ni kakad wanti akkanaatu argee keessan baatee hawaasa jaalatamaa kabajama hawaasa sheexaanaa jinnii kabaje kana gabbaatee hin salphisuuf guyyaa sadii beela buriyetti guyyaa 300 maan bulle duu qabdi argee bitun gurguraadha sigalee warra bulkaaba gurguraadha tun argee bakka buutu wanti akkanaatu hawaasa argee bakka buutu shamara argee illee bakka of course la tuni dayusa fayya qabda dalagadhu harargee misin jedhaa jira bartuun harargee mi gurguraadha adeero kun sumaaleedha haadha abbaa jiiti sumaaleedha rakkatanii beel tani galee hoongeen biyya isaaniitti sumaalee keessatti hoongeen bunan abbaa bisiila sheebbaqii saaphallooti akaakayyuu isii biyya galcheedhan kana kuma qabna galee nama sheebbaqii saaphallooti nama sheebbaqii saaphallooti miila dhiquu dhufee harargee keessatti dhalatee achitti guddatee ilmaan akkanaa wasaka zubaalaa kana nurratti dhalee maqaa hawaasa kanaa nyaatu deemti jechuudha sanuu bar waan suudii yookaan yamanii jirtu seeta jasbittiin tun si galee biyya dimookiraasiin biyya akka namni akka fedheetti aayidii harkatti qabatee zanaa jedheetiin akka barbaadetti dalagachuu jiru keessatti. Itti deemsu ta'a itti deemnu kerraa kaasa. Dalagachuu qabdi. Bittiin fokkattuun akka namaan jee fuudhumana namummaa wajji gasaanii midhaanuu namaa nyaata godhoo ta'e mee namitti immaan jazbaan fokkataan dayyuusni dhalaan Oromoo takkanaan jirti dhalaan irraa akiraa dhalaan Oromoon fokkattuun bakka deemin hin qabu Wallagga deeme Shawaa deeme Jimma deeme Sigala Iluu deeme Baalee deeme Arsii baadiyyaatti deemee jira Harargee deewan irraa ka'ee Ciroo irraa ka'ee hanga burqaatti tiraatitti deemee jira nama akkanaan agarreen shamara Harargee akkanaan agarreen sigalee ani gaafa kana jedhu qooma dhaadheessitti matolchee jechuudha gadi qabee baduu qabdi waan akkanaa darballeessu aboosii uummataa hin qabdanii nama maraataa fayyaa hin qabne sigaltee nan qarqaartanii ana gaala arabaa keessatti jazba ilalaali bootaan itti du'aa jiru gaala arabaa jala deemee konka sigalee kootu na qarqaare anuu rakkataadha sigaltee anuu ilma Oromooti ilma Arseeti sigaltee kootu na qarqaare baduu akkanaa kana keessa jiraan isii qarqaaroo kootu na qarqaare sitti gaala arabaa jala deemee luqaa jiraan konka sigalee akkamitti ilmi namaa boy rabbii keetii jedhi sigaltee akkamitti ilmi namaa nama fayyaa qabu. Namaan galchine boosii fi mucaa wajjinaa kaayatti. Nama argitee fayyaa qabu
nama fayyaa qabu akkamitti qarqaara jettan isin hin dabbaru sigalee akkamitti namni lubbuu jiru nama fayyaa qabu akkamitti qarqaara jettan nakaaga kiyyaa kana kagaala arabaa jedhu du'aa jiru kana gargaarani qorri kiyya ta'ee dheebuu kiyya ta'ee sigaltee beelli kiyya ta'ee rakkadhee dadhabee dhibamee yoo osoo dhibamu ta'eetini daayu lagdee meeramni naan jennan qarqaartani anuu rakkataadha sigalee haadha abbaan kiyyaa yoo rakkata akkamitti intala tana namitti immaan tunuu faayidaa batakkaan qabu fakkii ilma namaa hin qabu sigaltee sumaalee akkamitti qarqaaranu akkamitti sumaalee uummata sumaalee kana ofirratti baannee gisee maraayuuf jalatti hammattanii isinillee sumaalee nu qarqaarete sigalee hawaasa oromoo kana maqaa balleessuuf dhalaa harargee warra balkaabaa tayyatu askariyaa edha sheekaa roobe dhalaan harargeen dalagatti warra balkaabaa wallaahi billaahi dhalaan harargee odoo dhibamtu duwide dhattee daa'ima hammattee biyya suud arabiyaa kana keessatti mana madaamii keessa arbreeshiin sa'a dalagatti dhalaan harargee warra balkaabaa sumaalee keessa gad dhaq ilaali yaman keessa dhaq ilaali biyyatti dhaq ilaali dhalaan harargee akka dhiira jimaa akaaftii barsi galee jimaa konfortii akka dhiiratitti dachii akaaftee midhaan ficaafti si galee seenaa qabdi dhalaan harargee takka halloo dawwee fa'aa bar dhalaan harargee si galee sanyii halloo dawweeti akkamitti tanaan madaalama halloon dawwee bar si galee waggaa 75 nama jimaa akaafatu bar si galee nama dalagatu bar nama ka'ee nyaata dalagatu nama uffata miicatu nama qaama dhiqatu bar si galee akkamitti tanaan madaalan dhalaa harargeedhani isin hin dabbaru si galee gaafa intalli tun gabbaatee maqaa harargee maqaa ummata jaalatamaa ummata kabajamaa kana dhooftee biyya imaaraat si galee biyya akka addunyaatitti sadarkaa tokkoffaa irra jirtu si galee akkamitti biyya Itoophiyaa dhalaan Itoophiyaa miliyoona takka keessa dalagatu anaa miti karga jedhe mootummaa Itoophiyaati gavaramantii Itoophiyaati jedhe si galee Dr. Abiy Ahmad Ali dheerati jedhe ilma Bashaashaa Shama dhaqii gaafatu si galee anaa miti miliyoona tokko keessa dhalaan Itoophiyaa imaaraatiin keessa suudii keessa hin jirtu agasan si galee dhalaa 5 mana tokko keessa dalagatu akkamitti ufillee dalaga irraa baatee barsanuu dhalaa dalaga irraa baaftii barsanuu si galee mana teettee guyyaa 3 beela bulee guyyaa 3 beela yaa ile duu qabdi anam moso desa hangatu mebusi wallahi mori terrafura imbusin dugatu payu jira imbusin jira sodora ergadu sodora hangatu deebisi mucaan likki tiimu jiraati naatee jira adaraga tumbusi sodora gambusin sodora wala gaduga tiimu jira tuni makan ga jir dalagatte akkanum buufne warra moode taanu radooki ak warra moode taanu radooki akkanum buufne ani fakkeenya dhageeffadhu ana mallaata dhageeffadhu kutaa abodi enyusa enyutu buusemma moode tanan sirraa guroo achi baasitti mul'atu mucaan tukinaa mucaan dhugaa asoo jiraati koy moode tanan irraa guroo agartu nama boose nagartu ati Kisibiraan mul'atu. No, hangatu muridana sirraa fuudhe wallahi lazim amma booda namta kabuste dhugaa likkiitti himu jira amma booda namta kabuste muridana sirraa fuudha laal walo rabbiin naajis walo wallahi erga soda walla gaa qoy muridana namra gurda dhugaa tiimu jira dayuusa tana dhugaa tiimu jira micha bulo goote sa micha ma bulo goote kam Macam bulo berani kam? Koi kana mau dia nak koi semiti. Anak tu isin koi sewan juga timu juru.